وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال ربنا جل ذكره في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. ثم يقول ربنا: إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. ثم قال ربنا جل ذكره: فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، إلى آخر الآية. Sagantaan tiyyaa wanni isin jettu فضل فضائل إطعام الطعام والحث عليه من القرآن والسنة. درجة nama waa dhabe nyaachisuun qabdu, nama waa dhabe kana nyaachisuurra nama kaasuu waan isiin qabdu, ragaa Quraanaa fi hadiisa irraa waliin funaannee finnee jechuudha. Maaliif Rabbiin akkana jabeeyse? Miskiinummaa fi qabeenya kana Rabbiitu qaba. Ka miskii waa lama osoo hin jaalanne dhufti. Miskiinummaadhaa fi duuti yawaa dullumti osoo ati hin jaalanne dhufti. Kanaaf nama waa dhabe nyaachisuun hanqam takka jabaadha kan jedhu. Dalagaan gaariin kabajamtuun Rabbi biratti ta diin keenya itti nama qajeelche hin jirtu. Miskiina nyaachisuu fi miskiina irra nama kaasuu yoo taate malee. Miskiina nyaachisuu irratti kaasuun ifii nyaachisuun darajaa hedduudha qabdi. Mee waan isin qabdu sani durarraa itti deebinee laalla. Rabbiin akka jee: "Wa'ati zal qurbaa haqqahu", fira keetiif haqa isaa kanni. Fira kee karraa dhalattee fi karraa fuutees fira haqa isaa kanni. Wabni sabiili, nama karaa deemus haqa isaa kanni. Wal masaakiina, miskiinaaf haqa isaa kanni. Hayni isaa si wajjin jira, warra qabu waan eegadhu. Hayni kun zakaadha moo zakaa malee jira? Horii kana Rabbiin hoggaa nama kana itti kannu hanqam takka miskiina kana yaadata, hanqam takka miskiina beeka, laalee shalagee kannu. Miskiinaafis haqa isaa kannu. Wanni hayni miskiinaa san keetii miti, yoo nyaatte summi sit ta'a. Yoo taa'ellee horii keetiin tolu kanni kanaatu kannuu tanaatu irra caalaa jeen kan. Kan lamadaa Rabbiin akki jee: وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا ولم أدري ما حسابيا. Warri guyyaa qiyaamaadhaa galmee bitaan kennamu akki jedhu: "Yaa laytanii lam uuta kitaabiya", silaa kitaaba kan kennamu baadhee jira. "Walam adri maa hisaab", an duraaniin hisaaba kiyyan beekinii tanaafin tana mudadhe jira. Ogaan Rabbi maal jedhe? "Innahu kaana laa yu'minu billahi al-aziim", namtichi kun Rabbii guddatti hin amannee jedhe. "Walaa yaxuddu alaa xaamil miskiin", nyaachisuu dhiisi, nyaachisaa jee naman kaafnee jedhe. "Falaysa lahu al-yawma haahunaa hamiim", arraan tana nu biraa firummaan qabu, nu biraa gartee gaafiran qabu. "Walaa xacaamun illaa min qislin", takkaa miskiina hin nyaachifne, nyaatallee waan nyaatu hin qabu, malaa warra ibiddaarraa yaa'u yoo taate malee. Asirra nyaachisuun kun galata waan achirra nyaattu, galata gaasi nyaachifte, miskiina nyaachifte, achirra Rabbiin si nyaachisu. Takkaa miskiinaan raamatan goone, takkaa miskiinaan rifanne, nu biraa waa takka nyaatan qabu jedhe. Wanni inni nyaatu malaa warra ibiddaarraa yaa'u, maama warra ibiddaarraa yaa'u, shajaratu zaquum, yaa'ii beeraa muka jaan ummuuxxoo yoo ta'e malee hin jiru nyaanni. Kunis nyaachisuu dhiis, nyaatara nama kaasuu dhabuunu khasaaraa isin qabdu kana dubbate. Akkana jee Waliid bin Mukiiraatiin. Waliid bin Mukiiraanaa kun Islaamaan dhabamsiise jee hudduu lafarri jee horii kaan baasee, Rasuulaan dhabamsiise jee horii kaan baasee, horii kaan baasee. Hoggaa inni wanna jee Rabbiin maal jee? "Falaqtahama al-aqabaa", bakka amantiin dhabamsiise jee horii isaa balleessu maa gaara tokko hin dabrin jee. Gaara dabru jechuun jee fakkuu raqabati, gabra tokko maa gabrummaa irraa hin baasin. Oo ixcaamun fi yawmin zii masqaba. Takkaa'u miskiina tokko gaafa kirimtiidhaa maan nyaachisin jedhe. Ummanni kun ulaa'ika ashaabul meeymana jedhe. Warri gaafa kirimtiidhaa nama nyaachisu warra galmeen isaanii mirgaan kan namtu jedhe. Kana Rabbiin ammaa sitti deebi'ee akki jedhe: arayta allazii yukazzibu biddiin fazaalika allazii yad'u yatiim walaa yahuddu alaa xa'aamil miskiin. Namticha diin kijibsiisu kana mee na odeessi dubbii isaa. Alladhi yad'u al-yatiim, ka miskiina hoggaa inni manaa ol deemu hudduu qabee akka dhakaadhaa darbu jiru. Walaa yahuddu alaa xaamil miskiin, nyaachisaa jee ka namallee hin kaafne. Walaa yahuddu alaa xaamil miskiin, miskiina nyaachisaa jee namallee hin kaafne. Rabbiin ammaas akki jee: wa yuxiimuuna axxa'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman. Mara gaarii dalagu hoggaa faarsu, isaan miskiina nyaachisan, alaa hubbii, osuma jaalatanii. Maal nyaachisan? Miskiinan, warra waan qabne nyaachisan, wayatiiman, ilmoo abbaan qabne nyaachisan, waasiira, warra silaa boojame nyaachisanii je. Hoggaa nyaachisan kan ammas innamaa wanni isaan jaan: laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura, innamaa nuxiimukum liwajhillaahi, Rabbi jecha isin nyaachifnaa jaan. Fuula Rabbi barbaada qofaaf isin nyaachifnaa, isin irraa nu faarsuuf hin barbaannu, galatallee harkaa nu qabanuu hin barbaannu jedha. Duba Rabbiin maal jee? Fawaqaahum Allahu sharra zaalika al-yawmi innaa nakhaafu min rabbinaa yawman abuusan qamxariiraa jedhu. Nuti cinqii guyyaa qiyaamaa sodaanne, tanaaf kannine jennaan, Rabbiin fawaqaahum Allahu sharra zaalika al-yawm, sharrii san duraa jalaa baasee jedhu. Kanaafuu miskiina nyaachisuun darajaan isin qabdu tokkoffaan hamma dubbanne kana. Yeroo bakka reefuu sanitti haqa guyyoo kana kan Waati zal qurbaa haqa waggaa jiru hayni rahimaa silaadha, maxxanfannaa. Rahima. Fira haqa isaa kan waggaa jiru ambaa fi firtee adda, lammii fi lammiin adda. Asi biraa qabu moo? Haqa kanuma Rabbiin si bira kaa'ee jira hayni isaa. الذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Amma gaa kafiraa yoo ta'e immoo firaaf haqa isaa kan yennu kun feetii jaan kun akkasitti aanuuni haqa sirraa qaba. Kan inni sirraa qabu kun yoo inni fi inni waa dhabe gargaaru, lammiin ta'e gargaaru, re'ee maxxanfannaa kajaan sun silaa isaanii sirraa qaban. Wal miskiina kutiyaanu haa ta'u, keekun amma yoo inni waa dhabe miskiina ambaatirra keekaa waa dhabe kanaas waaba lama qaba. Keekaa waa dhabeetu irra suwaaba lama qaba. Kun maal qaba? Suwaaba sadaqaatii fi suwaaba maxxanfannaa rahimaa qaba. Kanaafuu sadaqaan tala firatii hanna deebitaan baa kana nadda. Kanaaf waati zal qurba haqqa wal miskiin zaalika khayru lilladhiina yuriiduuna wajha Allahi wa ulaa'ika humul muflihuuna jee. Akkasumatti miskiina nyaachisuun kun tokkoffaa wanni isiin qabdu fa'innaa min sifatil abraar. Waa kan nyaachisuun kun sifa warra tola walii ooluuti. Abraar gaja, innal abraara lafii na'iim. Rabbiin hoggaa dubbate, innal abraara lafii na'iim. Sifa bifa warra tola walii ooluuti isiintu. Tola ooltonni kun abraara jedhama. Innal abraara yashrabuuna min ka'asin kaana mizaajuhaa kaafuuraa. Warri tola walii oolu kun guyyaa qiyaamaa layni isaan dhuganillee kopha. Tana. Tan lamadaa, innahu min ashaabil maymana. Miskiina nyaachisuun akka guyyaa qiyaamaadhaa galmee mirgaan kan nama taasisa. Akkuma Rabbiin reefuun tana dubbatetti: فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة أولئك أصحاب الميمنة. Ummanni san warra galmee isaanii mirgaan kan namu. Kanaafuu miskiina nyaachisuun kana nama taasisaa jechuudha. Akkasumatti ammas kan sadee isaadha, sababaa jannata seenuun nama godhu hannachuun kun. Ergamaan Rabbii akka sallallahu alaihi wasallam: أطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام، أطعموا الطعام وأفشوا السلام. Nyaata nyaachisaa, reeba maxxanfadhaa, halkan gisee bitirri jettu salaata, تدخلوا الجنة بسلام jennu, jannata nagaan seentan. Qoree takka amma ajaja kun ammoo: أطعموا الطعام, miskiina nyaachisaa, akkasumatti ammallee halkan gisee bitirabtu salaata, jannata ni seentan, nagaan seentan. Hadiisa kun. Afreeysaan وكذلك أنه من أسباب النجاة من النار. Sadaqachuun kun, miskiina nyaachisuun kun ibidda duraa nama baaftii jennu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka jedhe: اتقوا النار ولو بشق تمرة. Ibidda sodaadhaa, waan biraa yoo dhabdan fottoo isaa timiraa takka illee lillee taatu. Ibidda sodaadhaa. Ibidda kana ofirraa sodaadhaa, waan biraa dhabdan fottoo isaa timiraa addaan muraa miskiinaa kannaa jedhe. Akkasumatti sadaqaan tun ammas guyyaa qiyaamaa caayaa namaa taati. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa aduu, guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisa tokko hin jirre san gaaddisa namaa taati. Maali ragaan keenya? الرجل المرء تحت ظل صدقته. Namni tokkollee waan sadaqat jala caayaa dhaabbatee ta'a. Waan asi kannate kana guyyaa san gaaddisa godhataa shara. Kan akkasumatti shaneessaan, kannachuun tun irra caalaa waan dalaganiif. Gaaf tokko gurbaan tokko ergamaa Rabbiin dhufee: أي الإسلام خير؟ Islaaminaa irraa maaltu caalaa jee. تطعم الطعام, miskiina nyaachisu irra caala jee. وتقرأ السلام, salaamtaa qara'uudhaatu caala. Habeeytu kan beeyne irratti. Akkasumatti hadiisa biraa, intalti takka sharmuuxa warra Banii Israa'el osoo karaa deemtu saree takka bishaan eela guutee bishaan dhuydee ol baate. Hoggaa ol baatu saree garte, saree dheebuurraa horofa nyaatu. Sareen tun akkuma kiyya dheebottee jetteeti haatee guutee saree tana obaafte. فشكر الله لها فغفر لها ودخلها الجنة jedha. Rabbiin irraa qeebalee hanqasu. Saree meeqa dhugaa namaa miti. Sareen beeytanii? Ni beekna. Irra fokkottuun uumaadhaa maal beeytan isin? Sareedha. Waa lama, saree fi harree. Kan Rabbiin dhugaa si arrabsumma Rabbiin كمثل الكلب je. Namni kun jallaan akka sareeti. Uumaa irraa fokkottuun ta'u hoggaa malee isin jirtu maleekaalleen hin seenne saree. Saree sana baasuudhaani Rabbiin irraa qeebalee jannata law seente je. Gaafa sareen taate maaliyyaa nama. Qabadhu gaa. Gaafa saree beela itti nyaachisuu jannata nama dhayte maaliyyaa ilma namaa. كرمنا بني آدم, ilma namaa ni kabanye ka jiru. Ilma namaa nyaachisuun akka je Rabbiin: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Namni lubbuu takka dura beela duraa baase, waa du'a duraa baase, akka nama uumaa guutuu du'a duraa baaseeti. Galanni isaa quraana kun. Namni ammoo lubbuu takka haqaan malee ajjeese فكأنما قتل الناس جميعا. Akka nama guutuu ilmaan Adam fixeeti diliin isaa kanu. Akkasumatti egaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkam jee qajee isaadha. Irra caalaan namaa namni kannatu irra caalaa namaati. وقال صلى الله عليه وسلم: خياركم من أطعم الطعام. Irra caalaan keessan nama miskiina nyaachisee je. Akkasumatti kan torba isaadha, galata guddaa kannachuun tun. Hadiisa Muslim keessatti kana jedhe: إن الله ليربي لأحدكم, Rabbiin tokkoo keessaniif qarshii takkitti kannate ni guddisa, كما يربي أحدكم فلوه, akka tokkoon keessan ilmoo fardaa guddisutti. Qarshuma takka ammas waan guddoo hin kennine. Qarshuma tana horii halaalirraa kaatee rabbumaa ija kannite, qarshii tana guddisee guyyaa qiyaamaa akka gaaraa taate. Hin taatu? Ni taata. Ni taate ka? Akkamitti taati? Boqqolloo birii takka facaafne isin amma? Boqqolloo birii takka qonne? Qonne. Meeqa isinii taati? Kuma meeqa taati? Firii meeqa taati? Lakkoofteetuun beektu kataaraan takkaa'u tooraa dhibbaa meeqa taati? Boqqolloo horii tokko qottan qunnaa meeqa qottan? Boqqolloo gaa qottan qunnaa meeqa qottan? Qunnaa maal, waa xiqqisho qonna. Waggaa galchitanoo? Guddoo. Guddoo. Eenyu akkas godhe? Rabbi. Akkas achuma gaafadhu. Akkasi waan kannatan tana namaa guddisaa jedhu. Sheekha. Amma sadaqaa tana gaa. Urfii wanni godhanneeti ka aadaa guyyaa soomanaatii fi guyyaa arafaatii fi kana malee Haa, dhugaa. miskiina laallu. Duuba sadaqaan san akkamii? Waa gizee hunda silaagaa waan qabnurraa kannine. Ajirii ati jette kana ni arganne jechuufi. Dhaab dhugaatiin deema. Ishi. Haa, torbee saddeeta isaan guyyaa qiyaamaa akka Rabbiin dhiyaattu nama gooti. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin maal jedha? Si qasasa kam jee? يا ابن آدم. Yaa ilma namaa an fayyaan dhabe maanan gaafateenii siin jaa Rabbiin. Yaa Rabbi ati Rabbii alamaati akkamittiin si gaafadhaa jaan. Gabrichi kiyya baloo baloo sirra fayyaa dhabee haakima ciise dhaytee maan gaafatinii osoo gaafatte wajjatta zaalika indi galata isaa na bira harkatta asittis wanjala seentee jaan. Kan lamadaa yaa ilma Adam beelaweetiin na nyaachisiin jee maa na nyaachisinii ati Rabbii alamaati akkamittiin si nyaachisaa. Gabrichi kiyya abaluun abaluu miskiina waa si gaafatee yaa diddee osoo isa san nyaachifte wajjatta zaalika indi na bira harkattaa jaan. Keessi qabaa dhugaatu. Rabbi kana siin jaa. Ayyaa. Yaa ilma namaa na obaasiyeetiin na si biratti hin dheebodhe maa na obaasin. Ati Rabbi alamaati akkamittiin obaasu kaa jee. Gabrichi kiyya abaluu abaluu si bira dheebotee bishaan sirra barbaadee dhoorkatte. Maaliif dhoorkattaa na dhoorkatte maa silaa kadhate irra galata isaa na bira harkattaa jedhu. وقال صلى الله عليه وسلم ثلاثة nama sadii Rabbiin guyyaa qiyaamaadha hin dubbisne. Dilii jalaa illee hin baasu. Ija rahmataatiin illee tokkoffaa rajulun fi falaatiin nama gammoojjii keessatti qabu gammoojjii keessa jiru haka nama karaa deemu bishaan dhoorkate. Rabbiin akka jedhu yabna Aadam man'aatu fadla maa lam ta'mal yadaaka waan harka keetiin hin tolchin nama dhoorkite jedhan. Waan harka keetiin hin tolchin nama dhoorkite ani isarra amnoo fadlaka amnoo bika fadli jedha. Akka nama karaa deemu bishaan dhoorkite sanittiin har'aan tanaanis kannaa teessi dhoorkadhaa jedhan. Nama karaa deemu kadhee bute bishaan dhoorkite. Waan harka keetiin hin dalagini. Kanaafuu anis amnoo anis har'aan tana afnoo fadli fannaa tiyaansi dhoorkaa jedhan. Kanaafuu irra caalaan sadaqaadha sadaqaa khayru sadaqati jiwdul muqul. Irra caalaan sadaqaadha sadaqaa gizee namni waa qabneeti. Irra caalaan sadaqaadha sadaqaa gizee kirimtiidha. Kanaafuu Rabbiin guyyaa qiyaamaa kana jaa. وقال ربنا جل ذكره لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. خيرت جيسان جنة سينتن وان جالت يو خنت برا يعني خنت داجوكم برغانين دي زمله وان كان سينكا خنت داجوكم هدو وانا جلاسي باسا ibidda jalaa wanna baasa kannaa beek wanni horii guddisaa ammaas kannaa boqqolloo tana wanni guddisaa maali hagaay horiidhaas wanni yoo jalaa kannite ofirraa kanniti fakkiin bakiilaatii fi fakkiin warra waa kannatu akka masali junna ka masali rajulin alee junna akka nama nama lamaatti tokko kombortaan irra jiru kombortaan isaa kun asi dhaabbata ka kannatu kun lakkuma kannatu kombortaan isaa kun miila gee miila shorroqa jee kaan ammoo bakiilli kun ni kannana jaa kannachuu hin danda'u hogguu kanuma jaa horiin booda isaa hanqateeti booda tasaatiifu beelaatu wal jaji bakiila hoggaa jedhan bakiilli kun sadii bakiila Rabbi nu godhin bakiila tokko ka kannachuun feenee jedhan ka akka kan lamadaa ka bira kannachuun feene ka sadee isaa ka ifittuu kannuu feene kanuma isaatti boqon nama hedduudha ka maallaqa awwaalee achumaan maallaqa hirmee ta'e hin jiru. Kafoon fedhu kafoon hin nyaanne jira. Osoo maallaqa qabu. Ammas kasaaramaan namaa nama garaan abaaree beeku. Abaaramaan namaa nama garaan isaa abaaree beeku. Ammas namni garaan isaa abaaree hin ka'u beeku. Namni biraallee sin abaaree ka garaan isaa abaare. Bakiila jechuun kafi kan nuuf feene sani. Kanaafuu Rabbi san nu godhin. Anfiq yabna Aadam yunfaq alayk. Kannatu siif hin kanna. Aya kanaafuu wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu waan kannatan Rabbiin khalifa isinii dhaabaa jedha. Wa yuxiimuuna axxa'aama alaa hubbihi miskiinan kanaafuu gaa warra kannatu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Kannaan horii guddifti. Kannaan kannachuun horii guddifti. Tana Rabbi nu haa galchu. Aamiin. Biitti biraa Rabbiin galcheetii fi guddachaa jirti. Dedar ammoo dubbiin tana dura hin galleef Rabbi haa galchuuf. Aamiin. Rabbi haa galchuuf. Aamiin. Guyyaa kana hunda malaayikaa lamaatu bu'aa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Malaayikaan tun maal jetti? Yaa Rabbi nama kannateef kanni. Yaa Rabbi nama kannachuu dideef kasaaraa bakka kaa'i dhuma jetti guyyuu. Guyyuuti gaamma arraas buute amma. Borus ma buuti. Malaayikaan tuni yaa Rabbi nama kannateef kanni. Yaa Rabbi nama kannanne kasaaraa bakka buuse. Borus ma buuti. Yaa Rabbi nama kannateef kanni. Malaayikaan tun taddiloo hin eebiqadhu. Yaa Rabbi nama kannatu bakka isaa dhaabiif nu jetti. Mee duris lubbuun nu meraarti. Shayxaanni ammoo dalagaan isaa yoo kannatti ni miskiina wajaa. Rabbiin yoo kannatte ammoo siifin kanna ja'a. Faallaadha beeka. Hoggaa ishee rabbiin kan dhadhu jee shayxaaniin kannatiin jees kenna si keessa taa'e jaarsi baddaadhaa kun. Bakka inni taa'u suma keessa taa'a. Shayxaan yoom kannite miskiinoo itti ja'a. Jalaan dhageenaa sana. Kanaafuu rabbiin yoo kannatan isiniif warra kannatu rabbi nu haa godhu. Duniyaa yoo kannatan malee hin guddatu. Kanaafuu rabbi gaa biyya ta'e rabbi guddatu rabbi haa godhu. Biyya tana keessa haasida haasiste rabbi haa kaasu. Biyya tana keessa waan guddina dhorke rabbi si haa kaasu. Yoo jinniin dhorkites nurra haa kaasu. Hin taatu? Yoo insiin dhorkites ka biyya kan guddanne godhe rabbi nurra haa kaasu. Dadar kana takkaa maqaa kana rabbi nurraa jijjiiru. Andoota lamaan hin jee. Maqaa dadarkan silaa numarraa hojii jiranii hin jedhu. Taane kun maqummaan isaa unu. Maqaa kanaatu hin ta'ini, nama kanaatu hin ta'ini, lafa tanaatu hin ta'ini, bishaan siitu hin ta'ini na dhibe duuba. Maal seete bishaan siitu hin ta'ini, lafaatu hin ta'ini, namaatu hin ta'ini, maqaatu hin ta'ini na dhibe duuba. Maal jettan isin? Isin hin dhibne? Na sheekha. Na sheekha. Magaalummaan barakaa qabdu dur tana. Maal taate duuba? Amma namaatu itti garagale. Kanaaf abriin nu garagaltu. Ammas abalu kana godhattee jiraachuun taatu beekadhu. Isin abalu kana godhatte rabbiin sirra laala. Waloo anna alal qura aamanu wattaqaw lafa taanaa jira rabbiin. Gadi tokko walii galee yookaan amanu taate barakaa samiidhaan baanna jira. Rabbiin amanuu jee malee abalu hin jenne beekta. Gandi walii galee yoo amane lafa taanaalee barakaatiin jee kanaafuu sagantaan xiyyaarra maaliif hin deema seetan ummata qoonqoodhaaf naannoo tana warra miskiina gartee qoonqoon bakkarraa buqqaaftee beela jiru sana. Amman tana hancufti maal jette Oromoon? Galaana. Ijaa galaati. Gaafa Ibraahim ibidda darbame sanii jaan bineensi hundinuu bishaanii itti dirmatee jaan. Cittoon milkiin ammoo ibiddaan ibidda afuuftee jaan. Tanaaf ergamaan Rabbi namni jedhe namni cittoon milkii taraa takkatti jee sowaaba dhibba harkataa jee maal balleesse jennaan Ibraahimitti ibidda afuuftee jee isin bineensi kaan ammoo bishaan itti dirmate. Kanaafuu har'aan tana namuu hanguma danda'u yoo namatti dirmate akka cittoon milkiin ta'u beeka. Cittoon milkii Rabbi nu godhin. Kanaafuu har'a wanni aanuuf masjidni hundi fadha farankaa taate nuti Rabbiin ni alaala malee guddina hin laalu. Nama waan kishaa qabdan ummata beela jiru san darajaa beela dhageessanii waan sowaaba qabu. Saree nyaachuu sowaaba isin qabdu gartanii kanaafuu gargaarra moo hin gargaaru? Ni gargaara. Mee harkaan agarsiisa. Kunoo. Haaya. Uummanni kun rooba dhabatti biyyaa ba'e. Haaya. Nuti rooba keenya kun kaafii kun akka nurraa addaan hin murre. Kunoo maallaqa naa dura baasa kunoo. Meeqa baafta? Waan hin qabuun baasa baasee. Kunoo hangaan qabuun kiishaa baasa ta'e. Kunoo naa dura darba. Anis naasitti anee kan. Beela rabbi isin irraa qabu. Man kaana fi hajati akii kaana Allahu fi hajati. Namni obboleessaaf yaade namni obboleessaaf yaade namni obboleessa rakkoo keessaa baase rakkoo guyyaa qiyaamaa jalaa baasa jira. Awwa rabbi haa roobuuf. Kunoo tana Rabbi haa roobuuf. Waan ta'an gaa walla imaaman qabaniin isaa gaa akkata rabbumaan beeka. Rabbi haa roobuuf. Rabbumaatu nama nyaachisaa rabbi haa nyaachisu. Rabbi haa tolchu. Yoo isaan badoo ta'an rabbi haa tolchu. Yoo isaan gartee dilaawa ta'an rabbi haa araaramuuf. Kanaafuu wanni nu qaba ammaan tana waan qabnu darbinee fi rabbi irraa raamata kajeelu. Roobni keenya walitti haa dhaabbatu. Hancabbii rabbi nurraa qabu. Yaa'is rabbi nurraa qabu. Nama yaa'ii nu barbaadu rabbi nurraa dhoorgu. Biyyi teenya nagaa haa taatu. Diinni isaa gabbatu. Duniyaan isaa gabbatu. Hin ta'u. Diinni isaa gabbatu. Duniyaan isaa gabbatu. Namni illee naa gabbatu. Imaanaan hin baatu. Subhaana rabbika. Haga mee harka baaftanii namuu tokko takka waan qabdan baasa kan qabne malee. Kan rabbiin itti beeku kanna. Amma tokkollee ijoollee namuu waan qabdan keessa. Kun nurra keessan nurraa kaasa. Gabrummaa isfaaltii dhabaati nurraa kaasa. Isfaaltii dhabuun turis hedduu nu goddaate. Yaa Rabbi nurraa kaasa. Haasidaas kaasa. Haasidaas Rabbi haa kaasu. Haasida jechuun nama guddachuu namaan feene. Yoo naggaadee keessa naggaadeen tun laala akkuma kiyyatti haa guddattu yoo jette. Namu yoo nii fi abaloo harkatu jee. Rabbiin siif kannaa beeka. Hin abalumaan cinaa guddate yoo jette atis miskiinuma. Kanaafuu dhukkubni kana dhukkuba Rabbi nurraa kaasu. Haasinni kun Fir'aawnaa fi Ibliis irraa maadha. Haasida Rabbi nurraa kaasu. Warra siirii Rabbi nurraa kaasu. Nama waggaa argate kara farsoo deemu Rabbi nurraa kaasu. Warra biyya teenya abbaa jimaan tolee jimaan isaanii wanna jee kara farsoo deema. Rabbi nurraa taatu. Dalagaan jimaatti biyya tana haa taatu. Dalagaan jimaas haa taatu. Waan taa'u dhoofte kan nurraa roobu. Yoo namarraa taates yoo abbaarraa taates Rabbi nurraa roobu. Subhaana rabbika. Haywanaa keessa da'waa san jabeessa dhaloota nuuf dabarsa. Haalimaan ala keessa.